Dhufeetiin si salaamee ilmaanis dhuguma saniin si biratti ilaala. Amma eessa jirta duba eessattiin si dhufa? Anaa miti bar kabade yaaddoo bade yaaddoo barbaada kaa maal barbaada maal narraa beekan. Uff. Maali godhan akkatti garaa jabattoo? Jaartii yaaddoo numa garaa jabaatti. Osoo inni biroo Inni irraa gabbee osoo yaaddoon sunii dhabaan irraan baran fannisee isin garsiisan hin beeku jireenya akkanaa. Maal fannisa? Yaa jiruu biyya ormaa muka citaan mormaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya ashama harka fuunee akkam jirtan naafasanii fayyaadha jirra immoo ammas isiniif deebinee jirra. Ammallee egaa dubbii yaaddudha. Hedduu oowwaa jirti. Garuu alhamdulillah ammaan tana jarri ni baafnaa jedhanii dubbisan jechuudha barbaani. Ammas san gubbaan jechuudha isaa hidhaa jiru jaartin ilmaan manaa guuttoo kutte jechuudha. Daadhaan tun boo daadhaan tun bineensuma isheen hojii hojii dhaloota malee. Maal namni dhalaan dila kana hunda yoo kana garaa jabaatte namni dhugaadhaa yoo wal lola qabaatanis yeroo nagaa yoo bakka fedhe dheettee dhiyeessite irraa irraa gorte yeroo ati rakkoo keessa jirtu rakkoo keessatti si darbitee yoo si biraa adeemu taate waggoota rakkoo keessa jirtus tokkumallee taatu yoo asii miidhamne taate duuba jaartiin akkana maali jaartiin asii akkamitti amatti meeqa wajjin jaataa ture. Sanuu jechuudha jaarsaaf jaartii nama amma walitti dhufu hin taane nama wajjin jechuudha waa hedduu dabarsanii ilmaan meeqa wajjin horan abbaa ilmaan isheeti. Silaa amma ishiin mana deebitee akka ilmaan san keessa taa'uu qabdi malee waa haga inni bu'utti maaliif ilmaan keessa teessee mana ishiitti deebitee san booda maan deemta takka. Wallaahi rabbi ishee haa qajeelchu. Dhalaan teenya dilanaa kana hunda garaa jabaatti jechuudha. Wallaahi. Waa isheen jettu mee dhaggeeffadhaa mee. Hunduma garaa jabaatti yaa. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami saadatiin? Maal alhamdulillah. Gaariidha. Dhiifama wajjin. Maal? Wallahi waan hin jiru wallaalee ati eessa jirta? Maal maal waan jettu Allah waan duraa jiru jira haa. Ayi dhuf bakkoon waan jirtu jirta? Sorry waa. Ayi. Maal? Wayi dhufte ati mana jechuuf hin siin jee. Ah dhufee ijoollee fudhatee deema. Haa dhuftee ijoollee fudhattee deemte? Alhamdulillah. Ayyee eeguma ijoolleen si bira jiraatte garuu immoo haa akkamitti maaliif eh? Innillee haareffate jechuudha. Maaliif osoo isa isaanii warri ilmaan keessa jiru osoo isaan har tokkoon ilmaan manatti inni godha har tokkoon yaaddoo barbaadu jiraniiti duuba gisee ilmaan fudhatte mee hagamta akka namni hamilee caba mee hagamta akka namni jechuudha waliif dhiiga walii hin qabne. Jechuun wallahi maaliif duuba malman taa'in eega dhufteefu? Mana laalu nama dibatanii jira akkasuma mana taagaa. Saadaa teenya akkamitti jechuun jecha akka jecha akkana akkamitti jetta ammaan tana yeroo tana yeroo yaaddoon ala jiru kanatti ani dhuguma saniin ana bilbiltee anatti xiqqishuma takka miskoon natti hin gootu ana amma miyyuu as jirtu tana wallahi akkaan jiru wallaale mataa addana dho'e. Maaliif? Namni ilmaan fudhachuun numa jirti. Laa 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 saadaa teenya akkanaa miti kan inni kana waliin godhuti. Yakkaan akkaan iddoo barbaadu jiru ni beektaati. Ganamaan bahee galgala yeroo tana hogguun dhufu aan mataa toddana dho'e miyyoon wallaahi natti illee hin bilbille ati isiin isiin dogoggortee natti hin bilbille ati maaliif natti xiqqishuma takka miskool gootee maa barreeffama naan kaayin dhiifama. Raajeshoo kana Maallaqa isin kafalaniif maatiin teessaaniitti adda isaantu ololee isaaniif saahiba isaan moggaa dhaabbatu jira jechuudha karaa hundaanuu. Ishiin isa kanaaf illee yaadne jechuudha. Maaliif isaanii isaanii ilmaanii fi mana isaa jechuudha. Ilmaan ishiidha mataa wal qabee. Gizee dhuftee fudhattus isa kanaafis hin himne jechuudha. Maal namni akka dira kana hunda garaa jabaata. Wallahi akka haaraan tanaa rifadheen beeku hedduu takka garuu manni mana keetiiti ijoolleen ijoollee ta'eeti gaa'iti silaa wanni jechuu dandeenyu jirtu mana keetii deebi hundumaafuu ijoollee ijoollumaa wajjin mana deebi. Nama kana diigaa kutee gaa'ela biyyaan kun nama akkas fudhataani akkamitti nama baasee laalu mana keessa taa'an bikkaan bikkuma jiruun baasee abbaa manaa garuu. Laa khalaas miyyoonaa sirraa fuudhaatii hedduu takka galatoome khalaas mana keetii deebi. Laa biyyaan fuudhin biyyaan itti ta'e sun Laa bar jechuun miyyoon tuni Ishiin bar miyyummaan tunuu maal dhufti? Khalaas miyyuma tanatti argamti. Osoo jaarsi ishii hidhameedha yeroo jechuudha. Miyyoon nagaan ilmaan keessa jirti maal balleessite miyyoon miyyoon matiin qabdu. Miyyoon jaartii namaa hin taane Mucaan akkumatti kijibaan hidhe malee jaartii isaa hin taane aboo midharaa ta'e yoo. Wallaa haguma harmi kati gararra'u qalbiin gararraati. Dhalaa ta'e tana. Garuu dhalaa wal keessa jirti. Dhalaa hundaa'u wal qabee wanni ijoo sun hin taane dhalaa tafarkaa jira jechuudha karaa jabaatu jechuudha. Kanaafuu rabbiin haa qajeelchuu jedhame ta'ee godhaafi. Laa duraanis gargaarsumaaf finne malee waan birooti misaadaa teenya wallaahi ana takkaa akka har'aa rifadhee hin beeku garuu silaa silaa ati ammaan tan anaatu an hin fuune jettee har'aan tan waan birooti uumama garuu kana Namni fadhe dhufee fuudhee namni takka quban qabu jirtu bakka malee ijoolleen jira abbaan fadhe dhufee fuudhellee namni quban qabu hin jiru. Ilmaan kanaa guddifata jee fuudhee laanuu tokko ilmaan sittee ilmaan kiyya kopha dhiisanii aseene. Laa akkas hin jiin kan gammaan tanaa ji'a lama eenyu jiraachisaa ture miti tasaa tunis waan waan rabbiin fide. Fudhachuun qaba gaamma inni hin dheeraa biroo ilmaan kiyya fudhachuun qaba ilmaan kiyya. Ani bara eega ganama baane ammaan tanaan dhufe yaaddoo barbaadu jirraati saniif malee an ammaan tanaa wanni yeroo tan dhufe miyyoo gaafadheef haala kanaati dhiifama wajjin garuu mana keetti osoo deebite. Wallaahi inni yoo dhagee ani ammaan tan akka kanaan ja'aan beeku manaa fuutee kuttee ogguun jee akkam Kana inni isaraa quba qabaa jechuudha. Meegaa ammaan tana wanna kanaafuu waan barbaachisaadhaa miti jechuudha. Beekaatti kanan ilmaan ni dadhabanii yookaan jibbiinsa ilmaanii qabanii kiyyarraa yookaan isumaatu yaamee itti kana yaa'u jechuudha. Yaaddu. Isumaa akka ishee fuutu godhee yaa'u. Maaliif osoo jechuudha inninis har tokko hin qabu jiru isheen sunis isa kanaaf illee hin yaadne aboo ah. Laa bar haati fudhachuun wama jiraati garuu akka kanaa haala kanaa miti akkatti fudhatani. Akkasitti fudhata haati dubartiin manguddoo isinitti deebisa fudhattee fudhata. Laa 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 jechuun atis atis haadha namni tokko sii fi abbaa fi abbaa fi haadha gidduu namni namni seenee murtee murteessuu danda'u tokko hin jiru manguddoon seentus hin jiru garuu ammoo dhuguma sanii raajuu hanga ammaan tanaa yaaddoon badeeti badee jira. Akka mana hin jirre ni beektanii viidiyoo maxxansaa jira guyyarraa. Abbaa maanaa hin jirre ni hin jira garuu abbaan kana ni takka malee hin jiru akka inni dha jiru hin jira rabbi nagaa naa baasu. Baay'ee. Maali godhan akkatti garaa jabattoo? Jaartii yaaddoo numa garaa jabaatti. Takka ati hordoftoota keenya akkana jiru jirti. Haa jechuudha ishiin namni ilmaan ishii jecha cinqamee jaarsa ishii jecha cinqamee wanni jiru jiru ishiin bagan fudhee ilmaan kiyyaa manaa mijattee ta biraa jechuudha. Amma ishiin ishiidha gammachuudha jechuudha. Wallaahi. Ishiin ammallee gammachuutti jirti. Garuu wallaahi waan jennuun hin qabnu rabbi ishiis haa qajeelchu jaadha. Du'aa godhaa fi inshaallah yaadduun illee ni ba'a. Rabbi nagaan baasee dubbii tan nagaan isaan gidduu haa fidu jaadha. Du'aa godhaa fi siin jaa. Takka ati maal qaraan dinaa hunda jechuudha. Kan ilmaan meeqa hojii horan akkana garaa jabaattee wanni itti jechuudha. Mee gara jabinni dillahu maali? Subhaanallah. Takka ati hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya tana fakkaatti amma qophii biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.